Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Obboleeyyan kiyya, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dura galateeffata rabbii keenya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Obboleeyyan kiyya, isin hundinuu warri bakka kanatti argamtan hundinuu, ani sheekotii hedduun na booda jira, dhaamsa hedduun qabu, dhaamsi nan qabu sadiuma qofa. Insha Allah dhaamsa sadeen kana qofa isin hundi warri as jirtan fudhattanii naa galtanii isin jaa insha Allah ta'ala. Dhaamsi sadeen duraan dursee akka gandaatti wanni niin dhaamu, alhamdulillah jaa, waan rabbiin biyya biraatii hin kennin ta isinii kenne qaba. Alhamdulillah jaa. Maali wanni sun jennaan, biyya tana keessa culamaa'ii jira. Culamaa'ii akkamtu jira? Culamaa'ii wal dhageessuu ta wal jala yaatu qabdan. Alhamdulillah takkaa jettanii? Haareetti alhamdulillah jaarra deebi'a. Ammallee fuulduraaf akkanumatti rabbitti nu haa fufuu ja'a, du'aayii godha gofa baatesanillee. Waan kana naatu arkee deemeetiin bikka meeqa deemeetiin arkee, gandi tokko culamaa'ii qabaatee culamaa'iin sun ta wal taatu taatee wajjin jiraachuu jechuun dubbii guddoo ni'maa rabbiin isin irra qananii jiru. Alhamdulillah ijaarra deebi'a. Itti aansee ammallee culamaa'iin jiraachuun, isaan walii galanii jiraachuun, sanii wajjin ilmiin as keessa qara'amuun, sanii wajjin markazini as keessa qara'amuun, ni'imaan tanaa olii yoo if irraanfattan malee hin jirtu. Saniifuu waan kana shukriidhaan ifirra tursiisaan isin hin yaa'u. Itti aansee dhaamsa kiyya lammaffaadha. Isin akka gandaatti culamaa'ii tana quba qabaadhaa. Akka gandaatti culamaa as keessa jirtu ta jirtu tana isin quba qabaadhaa. Culamaa'iin ammoo diin haa quba qabaatanii. Waliin galuu kanatti culamaa'ii waan isaan shaakalurraa qaba. Waan culamaa'ii sammuun shaakaluu, ha adeemsaan shaakaluu, ha jiruun shaakaluu irraa qabdan moo hin qabdan? Eegasii culamaa'ii san irraa qabnaan, culamaa'iin diin qabannaa wal qabannaan, rahamanni sanii achi hin jiru. Tatti aantu, khaasatan warra qur'aana sababaa isaaniitiin as geenye kana culamaa'iin haa qabdu. Akkaan jee dhagaya, warra sababaa isaaniitiin asii waliin dhufne kana culamaa'iin haa qabdu. Maaliif? Qur'aanni kuni miftaaha culuumaati malee ol fixanii caalima tahanii sheeka tahanii nama dura tahanii qaraayisuu miti. Namni quraana haffazu jechuun ilmii barachuu jechuudha. Ilmii barachuudhaaf baratanii qulfii baratanii ittiin seenu jechuudha. Culamaa'iin ganda kanaa warra markaza kana keessa jiru haqaraasisu jiru kana harkatti maradhaa qabaa ijoollee. Warra markaza kana barsiisu sun qabaa jabeessa. Waliin taanuu kanatti moocaal jedhanii yoo akkuma waliin taanuu culamaa'iin barsiisota markaza kanaa qabu qaban. San booda dhaamsi kiyya sadaffaadhaa, barsiisonni markaza kana barsiisan ijoollee sirri qabu qaban. Tun sirri moo sirri miti? Ijoolleen tun akkamiin qabamti jennaan, yoo gandi culamaa'ii qabee, culamaa'iin barsiisota ijoollee tanaa qabee, barsiisonni ijoollee tanaa sirri qaba jechuudha. Dhaamsi kiyya kaboodaa hin gabaa hin dheeressu, dhaamsa warra quraana fixeeti. Warra quraana fixee dhaamsa xiqqishaa tokkoon isinii dhaama, qajeeloo dhaggeeffadha. Warri quraana fixxanii ammaan tana qabdan, quraanni yoo rabbi jee insha Allah akka nama dukkaana baneeti. Akka nama dukkaana banee qabuuti. Namni quraana haffaze jechuun nama dukkaana banee qabu. Dukkaana sanuu kan dukkaana chirchaaroodhaa, ka soogiddaa, ka salliixaa, ka sukkara guduunfan, waan adda addaa ni beektan. Waan dukkaana irraa bitan. Namni quraana haffazee qomaa qabu jechuun nama dukkaana jilmaan gurgurre ka chirchaaroo gurguru jechuudha. Akkamitti? Namni chirchaaroo gurguru yeroo taa'ee namaa wajjin barcaa godhee yeroo isaa fixu hin qabu. Namni dukkaana akkasii qabu. Ammoo ka dukkaana jilmaa qabu akka fedhe. Ka dukkaana jilmaa gurguru akka fedhe. Ka dukkaana chirchaaroodhaa immoo bikkatti taa'uu qabu. Namni Qur'aana qoma keessaa qabu akka nama akkasiiti. Lammaffaa akka Rasuulli nuun jette alayhi salaatu wassalaam, namni Qur'aana haffazee qabu akka nama gaala sakaalli isa birju ka sakaalee qabu, yoo gaala kana to'ate ni qaba, yoo gaala kana to'atuu dhiise harkaa baha akka je'eeti. Qur'aana haffazdan kana akka warri ammaan tana as jiru kun ragaa isinif bahee guyyaa tokko quba isinitti hin laanne Qur'aana keessan jabeessa akka isin harkaan baane. Qur'aana akkatti jabeessan dhaamsaan amma isinii dhaamu kana qajeeloo jabeessa. Akkitti Qur'aana jabeessan, Qur'aanni akkaataa itti bu'u qaba hogguu qara'anii, insha Allahu ta'ala karaa gabaabattiin isinii maan irraa fudhadhaa. Salaata fajrii oduu salaanne dura sumuuna 4, salaata fajrii eega salaatan booda sumuuna 4, fajrii irratti juuza 1 jechuudha. Salaata zuhrii dura sumuuna 4, zuhrii booda sumuuna 4, zuhrii fi asrii irratti juuza 2, asrii dura 4, asrii booda 4, juuza 3, magriba dura 4, magriba booda 4, juuza 5, ishaayii dura 4, ishaayii booda 4, juuza 5, fajrii dura fajrii booda juuza 5. Akkasitti yoo qaraatan akkaataa salphatti Quraanni isinii ta'a. Quraanni akka isin harkaan baane tanaan isinii dhaama. Akka waliigalaatti immoo isin hundinuu, namni tokkollee kan Quraana irraa dura hin jiru. Quraana yoo waraqaa lama lamaan ka ooftan taatan, isinummaan hundinuu Quraana bultii 15 buuftanii, insha Allah akka Quraana irraa duwwaa hin taane. Quraanni barakaadha. Bakki Quraanni jiru bakka barakaati. Insha Allah warra walumaanuu barakaa Quraana san keessa wal Rabbi nu haa taasisu. Wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.